Assalamu alaikum. Akkam nagaa qabdani baganagaan gara chaanaalitti yaa dhuftanii. Haqallee kuloo bashannana deemuu fi dura wannoo gochuuf iyyuu ATV gochuuf iyyuu ATV maraa guutamee jira. So san hin goonu Old San Juan deemna. Bakkuma kalee miti bakkee hin gadda deemne deemna. So isinillee fuudhee deema waan adda addaa hoo argisnii qarratsaa. Fakkiyyallee isinii mul'isaa kogaadmiyooti yallee isinii mul'isaa nubartuu zannatne. Yep, kiyyaa amma isinii mul'isaa. Kuloo kiyyaan kana fakkaataa qamisii kaa'adhee. Har'a nubartuu qamisii kaa'atu jirra mishinaatu. Achi laakinuu darajaa babbareeda qabanii. So laakinuu uffata keenya maali akkana bal'isnee maaliif ootuu kakka'uuf maaliif heenaa. So kana wannoorraa bitadhee shiiniirraa bitadhee. Arteeshiin hijaab ismaalimoo manatsiriin kiyyadamuu ekspiress boorsaan kiyyadamuu Itoophiyaa bitadhee wantee Itoophiyaa deemne last year. But yeah, this is what I look like. Okay, isaan illee yottee isaan dhufan isiniin mul'isa. I feel cute. Yes, beautiful. Guys, uffata keenya laala. Hey, we have to go. Bye. Old San Juan jirra har'allee ofii bakkee biraati isin mul'isa. Bakkee hin gadda isin mul'isa isinitti mul'isu. Ilaala this waterfall is so beautiful. Kanirraan halkanillee bakkee biraa isin geessa. Halkanillee wannoo deemna. Maqaan isaanii yeroo mara wal keessa laala kana. Oh my god, so beautiful. Dizaayinii manni isaanii akkatti bareedu kalaa fuulli isaaniirraa kalarii itti diddiban hedduu bareechu. Lime and strawberry. Can I get one of those? Blueberry. Can I?
One other one? This is not very coconut, but... Can I get that one to the guava? Yeah, and coconut. One. Guava coconut, just plain guava. Yeah, guava. Wow. Okay, on my screen, tattoo fee. Okay. Can I try that one? Yeah. The rainbow one? Guys, worry kun hedduu bareedan jedhani photos in walina akaru jedhani takka takka noli ka ice cream iti. Taf as dufni la la kti bareed. Wow.